بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Addunyaan nuti irra keessa jirru addunyaa miidiyaati. Mootummaan ardii kanaa ittiin bulu afur jedhama. Mootummaan jalqabaa maallaqaa, miidiyaa, meeshaa waraanaatii fi siyaasaadha. Wantoonni afran kun qubattoota ardii kanarratti dhiibbaa fiduudhaan bitaa mirga akka buna eelee bunaa irra jirtutti asii achi agaabalaa oola. Humnoota ardii kanatti jaarraan kun fayyadamu keessaa tokko miidiyaadha. Miidiyaan moototii afran reef isinii hime keessaa lammaffaarratti argama. Silaa tokkoffaa ta'aa garuu maallaqa malee hin dhalatuuf maallaqa tokkoffaa godhan. Bara miidiyaa kana keessatti bu'aawwan gurguddaa dhala namaa ba'aa adda addaa irraa buusee fi dhala namaa biyya birootii fi addunyaa biroo keessatti immoo ba'aa namarratti ta'e miidiyaan. Amala tolchuu keessattis gahee guddaa taphata. Amala balleessuu fi safuu biyyaa amantiirrattis adeemsa dhaloonni ulfinaa fi kabaja walirraa dhaalaa as dhufe irratti balleessuu irratti miidiyaan maas miidiyaa gosoota isaatiin ilma namaa ba'aa itti ta'uu fi ba'aa ilma namaarraa fuudhuu keessatti gara lachittuu gahee ol aanaa takkaa dhalli banii aadam. Min bidaayati duniyaa jalqaba duniyaan tun eegalteerraa hagar'aatti addunyaan argitee hin beekne miidiyaan dhala namaa irratti fide. Kan barbaadu ol fuudha, kan fedhe gabbuusa. Lammii tokko guutumatti awwaaluuf, uummata tokko boolla keessaa baasuuf, seenaa tokko addunyaarraa dhabamsiisuuf, seenaa hin jirre fakkeessitee addunyaa gubbaatti akka siidaa dhaabuuf miidiyaa hanga guddaa taphata. Waa'ee miidiyaa isin barsiisuuf miti. Qabxii tokko qabxii yeroo hedduu ilmi namaa hedduun keessatti argamu akkasuma namoonni ulamaa'aa hayyoonni bebbeekamoon addunyaa irratti bu'aa gurguddaa uummataaf buusan akkasuma warroonni beekamtii karaa maleetiinis argatan yeroo hedduu dhibamanii rakkatan tokko dubbachuu dhufe. Sunis eenyummaa hatuu mata duree jedhu. Eenyummaa hatuun akka mallaqa hatuu, eenyummaa hatuu kan jedhu isa lafarraa qofa miti. Qabxiin guddaan an dubbachuu deemu eenyummaa hatuu eenyummaa sooshaal miidiyaa gubbaati. Maqaa nama tokkootiin feesbuuka, instagiraama, tiktookii yookiin yuutuubii gosoota sooshaal miidiyaawwan jiraniin maqaa nama beekamaa tokko hayyama isaatiin alatti maqaa isaa fayyadamtee akkaawuntii tokko banuun islaamummaa keessatti akkam ilaalama? Isinitti dheeressuu gabaabsee qabxii muraasaan lafa isinii kaa'a. Amantii islaamaa keessatti islaamummaan wantoota gurguddaa shanan tiksuudhaaf ardii kanatti rabbi ergamtoota erge keessaa tokko hifdhul cirdii wan nafs, lubbuu fi gurra namaa, gatii namaa, maqaa fi mataa namaa tiksuuf dhufe islaamummaan. Wantoota shanan islaamummaan tiksuuf dhufe keessaa inni tokko cirdiidha. Cirdii jechuun gurra. Wantoota itti namni osoo ofirraa deebisu tiksuudhaaf yoo irratti wareegame shahiidummaa argatu keessaa tokko irdii isaati. Irdii jechuun gurra, maqaa dhageettii gaariidha. Namni maqaa namaa balleessu, maqaa namaa xureessu, gurra namaa busheessu islaamummaa keessatti maasiyaa gurguddaa keessatti lakkaa'ama. Maqaa kee ka xuraa'e, ka miidhame ittisuuf qulqulleessuudhaaf jecha yoo qabsoofte osoo qabsooftu akka tasa rakkoon sirra gahee sanii yoo duniyaarraa dabarte takuunu shahiidan shahiida duniyaa jedhamuudhaan rabbi biratti galmoofta. Sababa kana maasiyaa hedduu rabbi si dhiisa jechuudha. Irdiin yookiin maqaa namaa tiksuu jechuun islaamummaa keessatti sadarkaa kana qaba. Ammoo haala jaarraa waggoota 100 as keessattuu waggoota 30 as sooshaal miidiyaawwan argaman kan akka feesbuukaa, instagiraamaa, tiwiitaraa kunniin maqaa kanarratti warroota hawaasa keessatti jaalala guddaa qaban qabsoo fi laffaatii dheeraa uummata keessaa qaban beekamtii isaan gurraa fi manaa fi gola hagicha addunyaa keessa maqaan isaanii jiru fayyadamee namoonni hedduun sooshaal miidiyaa banatee fayyadama. Wanti kun islaamummaa keessatti haraama wantoota afuriif. Tokkoffarratti zulmun wa'tidaa, miidhaa cunqursaa fi mirga namaa irratti tarkaanfachuudha. Maqaan eenyummaan qabeenya nama dhuunfaati. Qabeenya namaa tokko kiisa isaa seentee hayyama isaatiin ala fudhachuun mana isaa seentee cabsitee hatuun maqaa isaa fudhachuudhaan tokkocha islaamummaa keessatti. Maqaan islaamummaa keessatti gatii guddaa qaba jennee reef dubbannee jirra. Rabbiin wantoota hunda waan ofii fedhu akka ofii fedhutti hojjetu mirga ofii kennee wanta rabbi ofirratti haraama godhe keessaa waa tokko qofa. ما ثبت في القرآن ولا في السنة كتاب ربي بلا دفن هند كيستي حديث رسول ربي كما تمن جرو هند كيستي وانت ربي أفرتي حرام قلت ظلمي. Rabbiin hadiisul qudsiin keessatti yaa cibaadii inni harramtu dhulma alaa nafsi, ani cunqursaa mirga wahii irratti tarkaanfadhee balleessuu ofirratti haraama godhee jira. Falaa tadaalamuu, isin jidduttillee haraama godhe, waliin dararinaa, waliin zollominaa jedhe. Wanta Rabbi ofirratti haraama godhe, gooftichi waan fedhe dalagu, waan fedhe hojjetu, akka fedhetti hojjetuu suni wanta Rabbi ofirratti haraama godhe inni guddaan tokko zulmiidha. Maqaa nama tokkoo hattee eenyummaa isaa, beekamtii inni qabuuf yookiin jaalala inni hawaasa keessaa qabu fayyadamuun maqaa eenyummaa nama sanii hatuudha. Mirga eenyummaa namni sun qabu irratti tarkaanfatuudha. Waqad khaaba man hamala zulmaa, namni zulmii fudhatee guyyaa qiyaamaa Rabbiin bira dhufe immoo salphate. Tokkoffaan zulmiidha. Inni lammaffaan beekamtii fi jaalala namni tokko hawaasa keessatti qabu jalatti dhukattee maqaa isaa uffattee hawaasatti nama san taatee as bahuun islaamummaa keessatti gashiidha. Gashii jechuun afaan zamana namni hundi beeku yoo dubbanne shawwadaa ka jedhan. Namni waa shawwadu, waa sobu, namatti fakkeessu, waa akkeessee ija namaa fuulduratti waan biraa fakkeessee duuba waan biraa dalagu islaamummaa keessatti ummata Nabi Muhammadii miti. Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti man ghashana falaysa minna. Namni nu sobe, namni nu shawwade jechuudha Rasuul nurraayyii miti Rasuulli. Amala kiyyaa miti, akhlaaqa ummata kiyyaatii miti Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Namni maqaa nama tokkoo feesbuuka, tiktook, tiwiitara yookiin sooshaal miidiyaa kam irratti banatee fuula isaa maqaa nama birootiin uffisee ummatatti as bahu ummata shawwaduu, ummata sobuu keessaa guddaadha. Ummanni namticha abbaa maqaa haqiiqaa san isa seha. Akka namticha haqiiqaa sanitti isa wajjin haasawa, itti dhihaata. Laayikii ta'ee, sheerii ta'ee, keessaa miseejii isaa barreessee hanqina inni qabu isa gorsuuf ta'ee, waan isa dhibe isa gaafatuuf ta'ee, wantoota barbaadu isarraa argachuuf ta'ee ummanni isa haqiiqaa san sehee keessaan ta'ee kallattii adda addaatiin isa qunnamuuf yaala. Gaafa kana ummanni sobame moo hin sobamne? Namni maqaa nama birootiin banate waan kana dalage moo hin dalagne? Ummata shawwade moo hin shawwadne? Wantoonni kun immoo man ghashanaa falaysa minna, wa fi ba'di riwaayaat man ghasha falaysa minna. Eenyumaa tahe, saba kamuu tahe, amantii kamuu tahe, namni nama sobu nurraayyii miti Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Dubbii tanarratti Rasuulli maaliif dubbii kana jedhan? Gaaf tokko Nabi Muhammad gabayaa bayanii bakka gabaa namni waa daldalatu dhaqanii namticha midhaan gurguru madaabaraa isaa keessa harka naqanii ilaalan Rasuulli. Namtichi midhaan jiidhaa jala naqee isa goge gubbarra naqeetiin ummata akkasi fidee gabaa dhaabe. Rasuulli harka jala yoo naqaan harki isaanii jiidha tuqe. Maaliif isa jala jiru san gubbaa goote isa gogaa kana immoo jalan godhin? Rasuulli Rabbii namni nu sobe nurraa miti jedhan. Namni har'a sooshaal miidiyaa irratti maqaa nama biroo fayyadamu namtichuma madaabaraa midhaan jiidhaa jalaan naqee inni jalaan ka biraati, gubbarraan immoo gogaa naqee saniin garaagarummaa hin qabu. Kanaafuu qabxii lammaffaa keessattis haraama. Inni sadaffaa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam mallattoolee munaafiqaa gurguddaa sadi wayita lakka'an hadiisa keessatti, garii gabaasa garii keessatti immoo afur wayita lakka'an, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam aayatul munaafiqi thalaatha, mallattooleen gantuu ittiin beekamtu. Munaafiqa jechuun afaan keenyatti gantuudha. Nama garaan isaa gara biraa ka gubbaan isaa nama biraa gantuu jedhama. Munaafiqa jechuun jecha nafaqa jedhurraa dhufe. Nafaqa jechuun boolla tuqaati. Tuqaan boolla wayita qotatu afaan boolla gara jalaatiin ardi jalatti boolla 3 4 5 qota. Ka inni biyya ittiin ol tuqee uummatatti mul'atu boolla tokko qofa. Yoo ati boolla kanaan asiinti seente balbala birootiin boolla birootiin miliqee baha. Jecha nafaqarraa munaafiqni dhufe. Gantuu jechuudha, ka garaan isaa gara biroo gaararraa jechuudha afaan amma namni ittiin beeku yoo dubbanne. Islaamummaa keessatti munaafiqummaan wantoota ibidda jahannam jala isaa, innal munaafiqiina fi darki al-asfali min annaar, munaafiqoonni ibidda jahannam gara jalaa qubatu Rabbi jedhee Qur'aana keessatti hime keessaayi. Mallattoolee munaafiqaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayita lakkaa'an sadan keessaa idhaa haddatha kadhaba, wayita haasahu ni kijiba jedhe Rasuulli. Namni maqaa nama birootiin banate sooshaal miidiyaa maqaa eenyumaanuu karaa kallattii kaminuu tahee nama beekamaa hawaasni dhageettii gaariin isa beeku tokko maqaa feesbuukaa kallattii adda addaatiin banate, idhaa haddatha kadhaba, namni sun wayita poosti waa godhu, viidiyoo tokko maxxansu, tekstii tokko yookiin barreeffama tokko ummataa gadi dhiisu hunda kijibaa jira. Akkamitti? Inni wanni inni post godhu sun ka isaati miti. Ummanni isa se'a. Ebalu jedhee maqaa isiniin dhahu. Ebalu jedhee banate wanti ka haasaye isaa miti. Yookaan barreeffama san keessa dogongorri jiraachuu danda'a. Dogongora san sirreessuu hin danda'u osoo namni dhufee keessaan sirreessi jedheeni. Yookiin waan wahii hanqisuun mala hanqina san itti dabali jechuun hin mala keessaan dhufee ummanni. Gaafa kana idhaa haddatha kadhaba. Viidiyoon sun isaa miti. Inni fuulduratti ummata isa fakkaatee namticha beekamaa san fakkaatee haasaa jira. Inni keessatti haqiiqatti haasaaru ka waan san qubaan gad tuqee post godhaa jiru isaa miti. Idhaa haddatha kadhaba. Adada waa post godhuun, adada waan tokko upload godhee viidiyoo tokko ol baasuun, tekistii tokko nashrii yookiin share ummataa godhuun kijibaa jira jechuudha. Amantiin Islaamaa dhugarratti dhaabbate. Dhugaadhaan addunyaa tana bulcha. Guyyaa qiyaamaallee warra dhugaa qabu qofatu Rabbiin ardii dhugaa san dhaqee jannata qubata. Namni kijibu duniyaa gubbattis aakirattis hin salphata. Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam hadiisa keessatti innal kadhiba kijibni gara fujuurummaa nama geessa, fujuurummaan immoo gara ibiddaa jahannama nama geessadha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa sallam. Inni afraffaa uquubatun fi dunyaa wal aakhirah. Namni maqaa nama tokkoo beekamtii isaatiif hawaasa keessa jaalatamuuf ittiin ummata sobee ummatarraa waa beekamtii funaanatee ka'ee maqaa biraatti jijjiiratuuf har'a maqaa biraa fayyadamu lahu uquuba fi dunyaa wal aakhirah. Addunyaa keessattis ni qixaaxama, aakirattis ni qixaaxama. Qixaaxa addunyaaf aakiraa lameenuu qaba. Ka duniyaa gubbatti seera ittiin bulmaata biyyoonni addunyaa biyyoonni guddatan gamtooman hedduun ittiin bulan hattaa biyyi keenya Itoophiyaan keewwata isin kaayyatte gubbattis namni eenyummaa nama tokkoo hatee daldala keessattis ta'ee barnootaa fi fayyaa akkasuma beekamtii uummataa keessatti itti fayyadame mana murtii fiddee yoo kassaste nama san himannaa yoo irratti bante nama san hiisisuu yookiin immoo garaama mallaqa kifiyyaa inni kafalu jira. Seera addunyaan bulchitu keessatti namni nama tokko maqaa isaa hate eenyummaa isaatiin mana nyaataa tahee biiroo tokko tahee daldala wahii waan beekamaa isa fayyadu wahii na fayyada jedhee yaadu tokkoon banate maqaa nama beekamaadhaan mana murtii dhaabamuuf seerri addunyaa balballi banaadha. Lammaffaa irratti immoo lahu uquubaa fil aakhira. Aakirattis qixaaxa hamaa argata li'annahu kadhaba. Kijibe waan ta'eef namni kijibe ibidda jahannam seena. Min alkabaa'ir ma'siyaa gurguddarraayi. وغش الناس والغش من الكبائر. أمة الصبي شودي جرا نما شودون صبون من الكبائر ما أسياق قد الرأي. وظلم الناس نما صبي نما مرقنا ما رتج انقرصا قل إيه ظلمي دلقي جرا ظلمين ما أسيوتا قرقودا كيساكا قوياك ياما نمني ظلمي النبي رألو في هندي سلبته ربي قرآن كيسا دبته سن ولتك أبته كنافو إبد جهنم نكوبتتشو يؤسن توبتين دنيا الرجل. إني تأمرها في ولي قلا نموني hojii akkana irratti bobba'u irra baay'een isaanii faayidaan isaan argatuuf yaalan isaanitti fakkaatte malee hurriin itti marsee tokkoffaa maallaqa sassaabu. Warroonni waan kana dalagan hedduun isaanii haga qoratamee qorannee bira geenyettis nama beekamaa san fakkaatanii biiroo tokko banatuu dhaabbata daldalaa tokko beeksisuu ilaalcha wahii addunyaa irratti raabsanii karaa kanaan namoota sobaman nama reef sooshaal miidiyaa seenan akkatti sooshaal miidiyaa dhugaa fi soba addatti gingilchan hin beekne qalbii isaanii booji'anii oorruu ofiitti fidanii achitti irraa oomishatu. Inni lammaffaan immoo tashwiihu suuratal shakhs maqaa nama sanii fokkisuu akka namni sun salphatee xiqqaatee hawaasa keessa bushaahee fuulli isaa gurraacha'ee uummata keessa salphatee hafu gochuu. Inni sadaffaan immoo amantii inni baadhatu yookiin sabummaa inni baadhatu san hojii fofokkattuu jecha fokkataa viidiyoo fokkataa haasawa fokkataa tokko maqaa isaatiin maxxansanii amantii inni keessa jiru san xiqqeessuuf yookiin saba inni keessa jiru san salphisuudhaaf hojjetan. Warri waan kana hojjetu kallattii kamiin hawaasni irratti qabsaa'ee namoota akkanaa qulqulleessuu qaba of keessaa. Eenyummaa isaa haqiiqaa baasuu qaba. Sababni isaa wantoonni kun rakkoon inni fidu inni gurguddaan tokkoffaa maqaa nama sanii balleessuu keessa jira. Uummata jidduutti shakkii facaasuu keessa jira. Uummanni nama amanu bakka odeeffannoo qulqulluu irraa argatu dhabuun Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam namoota jettee funaanee olii gadi hin fiigu. Nama waan pooste ta'e hunda dhugoomsu. Rasuulli hadiisa keessatti maal jedhan? Namni yaabbiin isaa yaabbii jettee ta'e salphata jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Namni jedhanii yaabbatee gulufu. Namni jedhanii ishaacaat. Dubbii hidda hin qabne, dubbii bakka hin qabne, ta abbaa hin qabne yaabbatee gulufu hin salphata jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin aayaa har'a social media, gaazexeessitoota, warroota waan adda addaa ogbarruu barreessanii social media fi mass media gubbaa jiran, yaa ayyuha alladhiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu, yoo namni faasiqaa tokko garri isaan beekamne tokko oduu takka fuudhee isin biraan gahe, fatabayyanu, qiraa'aa garii fatathabbatu, mirkaneeffadhaa jedha Rabbi. Gaafa namni dhugaa, hayyuun dhugaa, beekamaan beekamtii qabu sun inni dhugaa hawaasa keessatti gadi bu'ee, isa warri sobaan social media banatee ummata burjaajessu irra beekame immoo, ummanni odeeffannoo bakka irraa fudhatu dhaba. Gariin namaa maqaa nama beekamaa tokkoon Facebooka banadhee yoo waan gaarii post godhe maal qaba shari'atti jedhee warroonni maqaa bifa kanaan sobamutu jira. Fakkeenyaaf, birrii wayii namarraa hattee hajjiidhaan godhuu fi yoo jettee, hajjiin keessa hi'a ta'a. Famasalan, mallaqa uffata tokko, uffata maqsuuba yookiin masruuqa ka hatame yookiin namarraa dirqiin fudhatame tokko uffatee, namni madhaba Imaamu Ahmaditti namni huccuu namaa hatee uffatee ittiin salaate, wanti inni hateef ittiin salaatuuf yoo jedhe, madhaba Imaamu Ahmaditti salaan hin bada. Haa madhaba garii biratti salaan sahiha jedhamu malee. Li'annahu salaataa fi salaataan alatti illee huccuu namaa hatuun haraama. Salaata qofaa waliin qabatuuf ulamaa'ni garii lafa kahan. Garuu madhaba Imaamu Ahmad biratti namni huccuu namaa hatee ittiin salaate, wanni an huccuu tan hateef ittiin salaatuuf malee waan biraa godhuufi miti, khayriin dalaguufi. Yoo san dhiifte, fakkeenya sanumaa dhiifne, hajjiidhaan namni tokko qabeenya hatee hajjiidhaan godhuuf yoo jedhe, gaafa kan akkamitti hayyamamaaf? Maqaa nama tokko beekamaa osoo kijibuun keessa jiru, nama sobuun keessa jiru, ummanni nama san haqiiqaa adda baafatuu dadhabuun keessa jiru, maqaa isaatiin gochoota mallaqa sassaabuu, dhageettii isaa fokkisuu, dhageettii amantii fokkisuun gosoota kumaatamaan rakkoo adda addaa inni fiduu danda'u keessa jiru, qabxii takka qofa waan kayriidha yoo inni dalage maal rakkoo qaba warra jedhee, warra akkas jedhu gariini bifa lamatti ilaalla. Gariini warruma dhugaa itti fakkaattee akkas jedhu jira. Gariin immoo warruma bifa saniin akka harka dhoksaatiin maqaa nama beekamaatiin Facebooka banate fa'atu shubahaa yookiin dubbii nama harkaa wal xaxu, nama harkaa nama dhamaasu fidee fuuldura ummataa kaaya. Khayriidhaan dalaguuf qabeenya namaa hatuun, khayriidhaan dalaguuf hajjiidhaan godhuuf yookiin ittiin salaatuuf mallaqa namaa hatuun haraama. Hojii ittiin dalaydu saniif jedhee, waan dalaguu deemtu saniif jedhamee, wanni ati karaan irra deemtu halaala siin godhu. Kanaaf warroonni gocha akkanarratti bobbaatan, ka sagalee yookiin viidiyoon kun, ergaan kun isin bira gahe, har'arraa qabaa toobadhaa. Facebooka san haqa. Social media san qulqulleessaa, gara maqaa keessanii deebisa. Yookiin guutumatti delete godhaa, addunyaarraa dhabamsiisa. Ma'asiyaa isin dura dalaydan immoo dandeettan namticha san dhiifama gaafadhaa. Yoo isin ma'asiyaa bifa saniin dhiifama isa gaafachuu dadhabdan immoo, rabbii keessanitti guutuun guutuun toobadhaa. Irraa deebi'aa. Warroonni gocha kana gochuudhaan hawaasa burjaachessitanii yookiin itti fufaa jiraattan, ka dhageettanii sagaleen kun isin bira gahee homaa isinitti hin fakkaanne immoo, tokkoffaa duniyaa gobbattis guyyaa tokko isin bira gahamuun hin oolu, lammaffaa akiraan qabriin kaluu jirti, inni biraa mallaqni ati achirraa sassaabattu akka ati itti gammaddee nyaattuu hin beeynu. Dhageettiin ati nama birootiin fudhattu sun atuu of tuffattee, ofirra dhaabbattee, of qabbartee, of awwaaltee, maqaa keessi of jibbitee, ofuu jibbiteeti, of jibbeeti namni akkas dalagu, of jibbitee, eenyummaa kee jibbitee, kennama kee jibbitee, beekumsa kee jibbitee, hojii san goote, atuu of qabbarte, of awwaalte. Sila ati warqii addunyaa kana ati Rabbiin tirfii sin uumne, tirfii hafidduu si uume, garuu ati ofirra dhaabbattee maqaa nama birootiin daldalattee atuu of awwaalte. Boollatti of darbite san harka ofii qotte, qeensa keetiin qotte san keessaa of baasi, toobadhu, nama tahii, namaan qixxaahi, akka namni sun barate baradhu, ummataa gabbayii hojjedhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.